Aboo dhaqii Mubaarak Musammaatti himi. Si galeemi? Ta dhageeffadhu kaa, dabbaal kiyya dhageeffadhu kaa, siin dhageessa viidiyoo isaatis bilbila kaaniin Maayikiitti baneeti Mubaarakitti himii ni fi laalta. Ati faarsee Mubaarakii fi faarsee bulaa maayikiitii isaan gattee na arrabsaa ooltaa, rakkoo namaa takka natti himuu hin dandeessu. Ani sagalee sin ta'uu fi deem maayikii fi Mubaarakitti himiif. Nagaatti. Wita. Maraata. Ah. Ni saba kiyyaan kuni an beekaa kan tinis jira biran gannas ta'u. Waan inni san bayyee na seenne. Dhiyoo tanaan biloo jalaa baase sa'u. Deemi maayikitti himi. Faarse bulaa maayikii. Ciao Chelsea. Allah beekaa kan tinis. Maayikiin akkana taate. Mubaarak akkana taate. Dabbaala akkana taate. Kal. السلام عليكم دبا. Ummu Abdallah, wa alaikum salam. Akkam nagaa akkam? Ummu Abdallah. Nagaa sagalee. Wayye sagaleen kiyya nageessu? Allah, sagaleen kan kee sagalee akka haadha Abdallaa dhaga'ama. Sagalee xiqqaadha seeta, sagalee guddaadha. Maashaallah. Gosa Orma Abdallaati sanumaaf maashaallah. Ayyee wanna Nasraa keessaan wanna tokko risiita tokko itti ergee jira, ka argatte kan naa gaafadhu Umma Abdallaa erge jedheen. Koree idiitti teenya san keessa ni jira, illee ni argeen jira. Risiitii hedduu achi keessatti argamu jira irraa kalee argiteet. Okay. Yaa ka haadhuma durattuma sa'aatii takka mulama akkas na fakkaata, takka na fakkaate erge yaa. Arsiidhaati. Yaa isan Arsiidha yaa. Bakka araadaan jirtu hin jiraan illeen. Araada kan Oo inni kana fedhan. jinsiyaan kee maali? Kana adiyaadha. Kana adii maal jette jinsiyaan kana adiyaatti? Eenyu adda Minisootaa jirti hin se'u isaa araadaan. La kanaaduma itti maal hin beeku. Oh, okay. Yaa Kanaadaan nu biraa fagoodha. Ah? Xiqqoo fagoodha. Kanaadaan nu biraa xiqqoo fagoodha. Ati warra Oromiyaa xiqqoo sanii? Eh, Haadha mana abbaa Abdallaati? No, lakki abbaa jaarsi kiyya sana hin jiru. Gurbaa tokko jira asirra abbaa Abdallaa kan jiru maqumaan wal fakkaatee hin jedhifamu. Inni wannaa jira, lakki inni Naayiroobii jira inni fakkaate. Naayiroobii jiraatee leenjii isaa akkasii gurguree namaatti kenna. Wallahi hin beeku, maashaallah qabeenya qabanna fakkaate rabbaa kaa'u. Abadan, abadan, abadan. Hin danda'amu. Dhugaa Naayiroobii jira, wallahi Naayiroobii jiran. Aboo mucaa gaara mul'ataa tokko inni bira jira jedhu tana kanaati girra nan dubbisanii yaa'i muudii na qabata. No. Naayiroobii jira ani wallahi hin beekuuni, garuu Naayiroobii jira isaa jedhanii dhagaye wallahi. Hin beeku. Akkas taanaan lakkee koree takka garee ijoollee Arsii tajaaramteetu giftiitti kanneen jira, akkas nama kannaan jira, akkas nama kannaan se'amu. Egaa maashaallah wal qabatuun bareeda, marri maal qabu, waan qabu inshaallah. Eeganti keessan kun wal qabaa bor wal qabaa. Silaa maal qabna? Arsiin qorsoo maan jenne yoo? Arsiin gosooma. Arsii taate dhugaa rabbi sana amma qaldiin qaldiidhaa feetu Arsii ta'ii feetu Harargee ta'ii hundinuu dhiiga kiyya, waan akkasii hin beeku, taphatu jira. Yaa Sumeyyaatti gattu yaa. Lubbuu ati eessa jirta? Eessa jirta? Maqaa Arsii baafattee kana baala goomtee seelaa himee gallaan yaa rabbi sodaadhu. Ani South Dakota jira. Arsiin dhala baalagee ni qabdi. South Dakota. Abdullah. Okay. Yaa maayetta. Arsiin dhala baalagee ni qabdi. Hundinuu ni qabdi, biyyi hundinuu. Arsii keessa baalagee ni jirti intalti. Oromoon Ani hin beeku waan dubartii wallahi.